Waa'ee Dooktor Abiyyi irraa waa jechuu barbaada. San dura, wallaahi wa billaahi, ani faarsee bulaa miti. Kaabinee takkaanillee hidhannoo takkallee hin qabu, hin beekullee. Akka jiraataa tokkotti homa arga irraa dubbachuu barbaada. Dooktor Abiyyi Ahmad biyya teenya tana keessatti lolli meeqa osoo jiru waa hedduu hojjetaatiin hin jira. Akkuma biyyaatti as deebi'ee akka Baaleetti ammootu homa ajaa'ibaati. Ummanni Baalee kuni nyaachisuu malee nyaatee hin beeku jiran. Bareechisuu malee ofii bareedee hin beeku mootummoota kamuu keessa. Kennuu malee isaaf kennamee hin beeku, isaaf waa hojjetameetiin hin beeku. Ummanni Baalee kun sila yeroo hedduu ispaaltiin agarree isin takkaa jettan, wallaahi ummanni ispaaltiin agarre. Yoo asiin karaa Finfinnee wayita deemu arge malee ispaaltiin agarre hin beeku irraa. Ispaaltii asiin amma agaafraan dalagamee waa beebu'e. Ka asii dallumannaan dalagamaatiin hin jiru. Ka soohumar ka dalagame. Ka asiin karaa gaasaraa ka itti jiramu. Argee hin beeku ummanni. Ummata mootummaa isarraa waa fudhatu malee mootummaa isaaf waa kennu ummanni argee hin beeku. Kanaaf Dooktor Abiyyi Ahmad wanni inni dalage waa guddaadha. Jara na gammoojjii Baalee kana keessatti waan addaati wanni dalagame. Sawweena kana yoo dhayxe jallisii addaa kaagam gahu akkasitti qaban. Ummanni barana irraa dhugaatiin hin bahe. Raayituu keessatti akkasi. Dallumannaa kanaan akkasi. Ummata kanaaf waa godhe wanni ummanni gammaduuf. Wayita dhugaa agarre yoo dubbanne faarsee bulaan jedhina. Wallaahi faarsee bulaa miti ani. Hidhannoo takka waan hin qabneef jechuu nama tokkoon. Ammas waan isin ajaa'ibsiisu keessaa dheengadda dhufe keessa Dooktor Abiyyi Ahmad abbaa duulaa Junaydii Saaddoo qabatee dhufe. Ummanni kunillee ummata biyya tanarraa ifaajee qabu. Junaydii Saaddoo Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu sababa isaa gad dhaabate. Hospitaalli Roobee kuni akkas. Ispaaltiin Finfinnee geessu kuni sababa isaati. Waan isin jalqabdan anillee hin dhaabne, galmaan gahaatiniin jira jechuu akka waan itti mul'isuuf fideeti. Waan guddaa hojjetaatiniin jira jechuu. Osoo akka inni gubbarraa biyya guddisuuf yaadu kanatti warri jalaa ka barcumarra taa'u haga ka qabaleetiin gahutti itti yaadee hojjete biyyiin jijjiiramti. Garuu ka jalaa kun miila si jalaa dhahaa beek. Angootti fayyadamee si awwaala ka jalaa kun. Angootti fayyadamee si awwaala. Uffata seeraa godhateetiniin haaluu dhuunfaa isaa sitti bahuuf ta'a. Dhiisaa, yaada akkasii dhiisa. Keessaa kaa'a. Barcumaan an irra taa'aatiin hin jiru ka hawaasaati jedhiiti itti yaadii hawaasaaf hojjedhu. Hawaasaaf hojjedhu, gaafas biyyiin guddatti, gaafas biyyiin mul'atti. Kanaaf Dr. Abiyyi Ahmad waan dalage kana irratti galatoomi jechuu ni barbaade. Waan hafe waan sirraahuu qabu ammootu itti yaaddawi, waan hawaasa sitti mufachiifne hojjedhu jechuu ni barbaade. Maaliif jennaaniin baraa Rabbi mana wayi Rabbi namatti hajama, "لئن شكرتم لأزيدنكم" jedha Rabbi. Waan isiniif godhe irratti yoo na galatoomfattan jedha Rabbi, bar isiniif dabalaa jedha. Isiniif dabalaa jedha. Rakkinni ammootuu sitti uumame irratti obsi isin jedha Rabbi illee. Isinii galaami? Waan tole kanaan alatti kabade hin jiru jechaa fi miti. Isinii galaami? Kabade hin jiru jechaa fi miti. Ka agarre kana irratti galata galfannee qabannee kaafeef ammootuu yoo iyyanne gaarii jechaa fi thank you.